Bakki har'aan tana jirru tun Laga Xaafoo jedhamti. Gaafa uummanni keenya Somaaliyaa irraa buqqa'an yeroo obboleettiin teenya Caaltuu Saanii kantiibaa magaalaa Laga Xaafoo taatee jirtu keessatti lafa tana uummata keenya ka baqattootaatiif kennitee mana 300 asii fi gamas jidduu irra ijaarree, mana kana ijaarree akkaataan itti ijaarame manni kun nama tokkoof kaaree 105, waliigala kaasi ijaarame mana 256 moo kana bakka biraa ka jiru wajjin gara mana 300. Ulamaan teenya Shee Adam Tuulaa faan bakka ummanni keenya ala galanitti, bakka ummanni keenya akkuma isin gartanitti hammarreessa keessa namni kumaantamni mana tokko keessa waliin galutti, bakki itti teenyu hin jiru jedhanii masgiida irra lafaa ka'anii boohanii ummata irraa gargaarsa guurree, gargaarsa saniin manneen kana ijaarree, yeroo ijaarru kaaree 105 irratti nam tokkoof jallisaa simintoo goonee, dhagaa fi simintoo goonee, gubbaan isaa qorqorroo, qaamni isaatti qorqorroo goonee, akka wacii baasii guddaa nun baasifnetti mana tokko irratti hisaaba qarshii 55,000 baafnee, sagaraa isaa akkana mitira 3 gama kaanitti mitira 4tti ijaarree, gadoo siidhaa mitira 4 ammas qonnee, sagaraa akka namni manaaf abbaan manaa biillaaf ijaarratu sagaraa akkasii ijaarree xumurree mana kana mootummaa tarakkabsiifnee. San qofame hulaas itti goonee. Hulaa hadiidaa, hulaa sibiilaa itti goonee, hulaa qorqorrootti hin goonu jennee hulaa sibiilaa itti goonee tarakkabsiifnee, yeroo gabaabduu keessatti namas itti galchuu didanii, nu ni galchine jennaan nurraa qeebaluu didanii, nu galchuudhaaf gaa mootummaan taane nama galchuus hin dandeenyu, buqqaafnee finnee qubsiisuus hin dandeenyu. Waan nurraa eegamu goonee eega finne booda hattuun mana kana hulaa takka takkaan irraa guurrattee, maskoota irraa guurrattee, sun isaan hanqannaan qorqorroo gubbaarraa manneen hedduu ammallee hin dhumne, amma dura gara mana 40 ka dhiyaatu qorqorroo illee irraa kaafatanii jiranii, jala isaa immoo bakka jidduu cicciraniin kana qorqorroo irraa buqqifatanii, hulaa sibiilaa irraa buqqifatanii, maskoota irraa buqqifatanii jiranii. Horiin ummata akkana lafa gannaqamee bade. Dhiiroo, mootummaa kana keessa namni hawaasaa yaadu, namni maallaqa kanaa yaadu, maallaqni kun maallaqa biyyaati. Ummanni biraa beeleet, gariin nama kuulii dalagee kuulii irraa maallaqa kana kannatee jira. Qaama mootummaa hawaasa mootummaa qaama mootummaa kanatti hin dhaga'amu horiin hawaasaa kun. Nu mootummaa taanee irraa eeguu hin dandeenyu. Nu mootummaa taanee nama qubsiisuu hin dandeenyu. Gargaarsa hawaasa keenyaa goone inni akkana goone, Rabbi isinitti haa harkisiisu. Harkaa daawwadhaa. Koottaa nu wajjin laalaa, daawwadhaa hulaa isaa tarraa buqqisan. Akkatti irraa buqqisan, hulaan takka irra hin jirtu. Mana kana hunda namatti galchine jennaan, isin hojii keessan fixxanii isin hin laallatu nuun jaan. Amma booda akkasitti akka isaan laallatutti qorqorroos kunoo irraa buqqaafachuu jiranii, argaa isin hin jenna, nu wajjin daawwadhaa. Kuni hulaa isaati. Hulaa akkanatti irraa buqqisanii, warri qofa asitti hafee maskootas kootu hollaal, maskootas warri isaa warri sibiila argaa, kun sibiila, asiin muka, asiin sibiila, maskootas akkana irraa baafatanii. Lafa isaa laal, lafti isaa simintoodha. Gubbaa isaa qorqorroo akkanatti irraa baafatanii, hulaan isaan hanqattee hulaa gurguratanii, maskoota gurguratanii, hattuun qorqorroo gubbaa irraa guurratte. Amma akkanaa wajjin waan ajaa'iba isinitti ta'u, ummanni keenya Bunnoo Baddalleefatti ala sharaa jala galu jiran. Magaalaa Dadaritti mana tokko keessa, addaraasha tokko keessa abbaan warraa 100, mana keessa abbaan warraa 75, barandaan isaa abbaa warraa 25 galaa jiran. Yeroo dhukkubni nama duraan wajji jiruu addaan baase kana keessa ummanni keenya akkasi walitti qabamanii jiran. Ammoo manni hawaasni maallaqa isaanii baasanii, dachiilleen ta hawaasaa bitii miti yoo jennee, ta mootummaati jenne, maallaqa isaaniitiin biraa rakkatee hawaasni ijaarrate akkanatti israaf ta'ee gannaqamee hafee, Rabbi isinitti haa agarsiisu, argaa. Gaafa duraa ulaa abbaa afur gizee irraa buqqifatan dhaynee kantiibaa magaalaa tanaa dubbisnee, bulchiinsa dubbisnee, warra dirjitii warra gargaarsaa dubbisnee biraa deemnee, ulaan afur irraa buqqaatee osoo uummanni ulaa irraa hin guurranne malatti godhaa jenneen, akkatti guutuu irraa guurratanii fixan jechuudha. Warra akka waan namni kontaraata fudhatee irraa guuree fixee. Koottaa laala, amma jalli kun akkaataan itti ijaarame waan ajaa'iba isinitti ta'u. Akkaataan itti ijaarame akkana ijaarame. As gubbaarratti qaamni isaa kun akka dhaamachatti hin taane gubbaarratti wanni itti goone korniisa, korniisa itti goone. Korniisnis carqii abjadiidhaa fi madaabaraa fi kanaan itti goone. Kanallee irraa maratanii, madaabaraa sanillee guurratanii gurguratanii, amma jidduu isaa bakka gari garii akkana jidduu guuranii jiran. Qorqorroo bakki gari garii akkana jirti. Argaa gaa uummata keenya horiin uummata akkatti faca'ee lafatti hafe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata keenya kan bahaa kan dhiyaa jirtan biyya keenya keessatti hawaasni wal gargaaruun waliif dirmachuun akkuma qalbii tanallee nama gammachiisu keessillee nama gammadu wanni garaa nama gubuus takka takka jira. Waan garaa nama gubus nu hoggaa deemnu hawaasa keenya keessatti nuti hanga dandeenyu bakka deemnutti ilaallee hawaasa keenya bakka rakkoon jirtu sagalee taanaaf jennee tattaafachaa jirra. Garuu waan garaa nama gubu tokko tokko jira. Laga xaafoodhatti mana gara 200 fi wahii haa ta'u kaasee ijaarre kun hanga ammaan tanaa nam tokko keessa hin jiru. Akkuma isin argitan dadar irratti hawaasni keenya akkatti rakkatu jiru agartan. Bunnoo baddalleetti hawaasni keenya akkatti rakkachuu jiru agartan. Mee ka bunnoo baddallee illee na hafu manni kun ka ijaarameef warra akka dadarsaniiti. Har'aan tana manni kun akkuma isin argitan kunoo ulaan isaa ulaa isaatis maallaqa uummanni keenya biyya namaa kuulii dalaganii kuulii dalaganii waan kana as ijaaruu danda'an uummata keenyaaf namni walii dhiiguu qaba jedhani. Ka walii dhiiguu qaba jedhee summunii isaa wali coree biraa rakkatee as ergee yookaanuu biyya keessaa namoota waan qabu baasee asi godhu kun maali? Amma dhugaa isinii dubbanne abbootii qabeenya mana kana keessaa qarshii miliyoonaan dhangalaaftee asii waan kana ijaarte baay'ee jira. Isaan ka waan qaban san ilmaan fi bira kuchiisanii obboleessa kiyyaaf jedhanii godhan kun maali? Lammummaan sun maali? Nama tokko ka mana diidam ijaaree jira akka Nama Abdulqaadir. tokko amma obboleessa dhugaa nama tokkicha ka mana diidam kophaa ifii ijaaree jira. Ka godhe kun maali? Qaamni mootummaa jechuun ummata jechuudha. Mootummaan tokko mootummaa ka ta'u yoo ummanni isaa mootummaa isii godhe. Maal jechuudha yeroo ummanni keenya ala rakkatu kun akkana ta'uun kun maaltu isinitti dhaga'ama? Laali mee laali. Hedduu garaan nu gubate. Mana kana irra hedduu isaa akkuma isin argitan kana qorqorroon irraa guuramte, hulaan irraa guuramte, manni wanni takka illee irra hin jiru. Mana kana hulaatti goone, korneesatti goone, waa hunda isaatti goone mana isin argitan kana bifa bareedaan itti qophoofne uummanni keenya fi'ineetuma finnee uummanni keenya keessa taa'ee haaraa fudhatu jennee teenyaaf illee ijaaruuf gammanne namni baay'ee illee hin gammade hayyoonni meeqas gubbaa dhaabbatanii ulamaa'iin meeqas gubbaa dhaabbatanii waa hedduun godhamee ture gaafa ture. Har'aan tana garuu waan dhiiga garan nama yaa'u wanni hawaasni keenya keessatti laffeessan bakka argachuu dhabuun hawaasni tokko walii dhiigee bakka argachuu dhabuun waan akkaan garaa nama belbelchatirraa akka qaama mootummaattis akka hawaasa keenya kan waan kana daawwatuttis laalaadhaa wanti tun maal fakkaatti hiikkaan sii maali maaliif hawaasni ala rakkatu jiru san rakkoo san keessatti haafuu ja'amee maaliin maaliin itti argachuuf maaliin ta'uuf akkam ta'uuf Maal rakkoo maaliitiif? Odoo manni duwwaan kun ala as taa'ee qorqorroon isaa irraa hatamtu sa'aa dhukkubaa tanaan hawaasni addaraasha tokko yookaan mana hangana hin geenye keessa namni 100 faan bakka takkaa yeroo ta'u hawaasa keenya kan rakkatu agarru. Osoo wanni kanaa kun jirtu maali? Maali hiikkaansaa? Rakkoo maaliitiif? Yoo waan biraa dhabne dhabne Itoophiyummaa jasa namatti dhagahamtu wanni biraa haftu. Namni bari yoo asii gabbee Itoophiyaa jechuun illee waliif garaa laafaa bara. Itoophiyummaan isa yoo inni biraallee naaf ture namatti dhagahamtu yoo kana bira haftee yoo inni kana bira cukutte Oromummaan isinitti dhagahamtu qaamni bakka tana jirtan. Yoo wanni san hundi hafte biyyi tun qabeenyaan sossooti qabeenyi biyya tanaa isinitti dhagahamu qabeenyi dhangala'e kun faayidaa ala yeroo akkanatti. Tiyaataa isiniin jenna.